Ati mee mana kana san si wajjin jiraadhu fatta mana hartanii amma. Jireenyadha. Caala. Ilaa akkami beektaati? Hin beeku natti. Ni ulfaata laa jireenya. Maal maal ta'amoo maal yoo wal deeggarre Maalii si deeggaru? Qoonqoo keessu dandeessi wajjin jiraachaa jira. Maal ani soo gaafa. Amma soddaadha amma tanaaf. Ani akka obboleessa kootti si jiraachaa hin jiru si. Maa sammaan isa akka obboleessaatti si wajjin mari'adhu. Maal dhabda reenarra? Maal akkasii ta'uu barbaadda? Maal akkasii barbaadda? Kottu immoo mee walii gallaa kottu. Amma waan tokko waan tokko harka kan jiru hin beektu. Walii galtee nagaa mallatteessa. Duwwaadha. Duwwaadhaan duwwaa ta'eera. Asbeezaa bitii jettee mataarra na bu'aa jallisee. Kottu yaada tokko naa dhufe. Amma irreen kee guddaadha ni guddaadha. Ammoo taaktikaaf tekniika waan jedhu qabeetta. Mitiire maaf irreen kun lafatti badaa maaf sammuun kun lafatti bada. Kanaafuu maal akka hojjennu barbaadde? Asumaan akkas gorra beekta inni mijataadha bakki isaa. Inni tokko bakka si galee dhadhi wayya maali baaboo. Amma saamicha jalqabna laa yaada kee. Baaboo ela ani akka obboleessa kootti si mari'adhaara mila. Asiis obboleettiin koo mataarra si yaabbachuu isheerra dursitee mataa namaarra yaabbattee wayya baaboo. Naannoo kanatti wanta akkasii ta'e hin beeku. Yoo yoo dubbiin kun dubbii yoo nu salphise yoo yoo qaanii nutti fide wanti kun. Tactic and technique wanta. Ooy kaayi gangalificha kaayi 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 kiisii makoodha abbaan qabattee irra hin deemin. Irra hin deemin isa dhiisi dhiisi boo dhiisi dhiisi. Barumsa eessa jiraa miti barumsi jiraate maal dhuftee haadha manaa koo wajjin walitti fuudhee jiraadha. Baaboo. Hin jiru inni. Baaboo. Sammuu naan naaseen dhiisi. Jedhate isa dhiisiiti akkam goote isa amma mi lafatti badaa hin jedhin rinma nyaata. Akka goonu yaadi kee gaariidha. Gaariidhani. Garuu wanti kun iccitiin kun bakkee ba'ee jennaan akka nuuf dhumate beekta miti. Eeyyuu baasaa. Hin baastaati. Garuu halkan halkan odeessuu baastanii amma. Waa'ee halkan halkan odeessuu halkan halkan oduu oduu hin odeeffamu miti halkan halkan isin beektu ati ijoolleedhaas. Halkan halkan hin haasa'ama otoo hin taane. Maal saree manuma keessa Amma amma isatu hin taane wanti kun dingata ati humna hin qabdu. Ekeraadha lafeedha lafee deemaa ramata. Yoo dingatuma amma humna na caalee si caalee yoo nu miidhee namni kun yoo immoo yoo fuuluma keenya qabatee bor rakkoo nutti fide yoo. Isa gaafa jalqabu. Dhiisi dhiisi dhiisi. An konfidensii guutuu qaba. Ana wajjin immoo jirta waa'ee sammuu immoo beekta. Eenyu akka dhufaaru beekan amma. Sammuu sana mee sammuu sana mee mana kaa'ee deebiime. Mana moo? Sammichi faayidaa waan qabu. Kanaan deemna ta'e. Amma humnaan deemna sammuu dhiisi. Kaa'i lafa. Inni guddaa walii galuu keenya walii galee. Akka nama sammuu qabuun godhatiniiti. Hin deemna rakkoo hin qabu. Maali baaboo? Ittan galaan. Murtoo mataa koo ittan galaa. Naarrabsama moo toleetta? Inta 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 ben. Amma deemnu. Kadhannu? Kadhannu? Maal kadhatta gu? Amma lamaa dhabeetta baaba. Wanta si mudatu hin beektu. Yaa Waaqayyo nu eegi nu gargaari nu tiksiti. Baaboo jedhati naa manetti naa Cubbuu cubbuu irratti ganaa cubbuu kan biraa. Maa cubbuu fidi gaasama dhaqi dhaqiitii wanta isheen jettu hunda zayitii mi'aa xaafii bitii dhaqi kasamma. Keessa keessa baatanii cubbuu nu gargaarii jechaa jirtu gooftaadhaan. Fala biraa Kadhachaa jirtu. Baaboo Gabbeessi gargaara akkasii jinnoo qeebete betam. Dhiisi gaasammoo dhiisi. Amma isa dhiisitti. Dhiisi annan dhaqaatti Ofitti murteessi humna keetti murteessi itti gali ittan gala. Sammuu miila tokko iyyuu hin fuunu jedhati innoo gargaara. Sana dhiisati. Amma hin deemna. Walma faana moo duraa duuba deemuu wayyatta. Deemi hin barbaadne deema barbaadetti deemi. Onnee godhadhu dhiira ta'i. Maal fuute? Maal fuute? Nan kabaleen Achi yoo. kanuma dhaka. Callisi faa. Maani baaba? Fede maali fuute waan fuute fide. Maal maal qabdi ciccituun karaarra? Maal qabdiin jedhe? Qoosaan jirtu? Maanni baaba? Callisi faa. Baasi mi? Qoosaa dhiisi. Taaktikaaf teknikan baasee Ee taaktika keechi kaa'e tafkii. Baasiin jecha haaraa. As gabbaa'e kamaanni. Qoosaan jirtu? Maal gochaa jirta beektu? Beekteen tuttuqxaa garuu ati kanaaf. Kana fide. Anaaf fuudhe. Callisi mee. Amma waan fedheefiyyuu warri ooluu qaba kaa. Amma kanaan hin deemna. Annee gurgurra. Gurgurree gaafannu. Aspeezaa keenya ittiin bitanna. Lakki haadha kun maali Laloo wala bal'aa. garraam wala garraam. Roobeejjii wala garraam. Waa'ee roobee kee waan nagashuun qabu naan. Qoonqoo kee immoo sama naammoo hin beektu. Callisi mee. Ela kan roobee irraa kutii naa kenni maali baabu. Callisi sin jechaadha. Waa'ee roobee maaloo maaloo wanti Mana fidu? dhaga'uu barbaadu. Naaf oonta mana arras booris mana fidu? Dureessa fidda. Jechuun al tokko tokko. Callisi ba. Si boqochiisuuf. Callisi sin jechaadha. Amma deemnee gurgurra. Akka gurgurreeni aspeezaa keenya bitanna. Ni fuulumti ishee fuulaloo. Boleetti kee fuulumti ishee fuula. Haadha manaa gosa eeguka maali? Baabu. Sila soo maal walumatti walumatti sin jiraachisaa ree? Kotamu odoo dhiisi. Waan hundumaa bu'uura. Ngaa garuu kuni dabalu. Guyyaa biraatti nu buna. Eenyudha? Nagaa dhamdee? Nagaadha. Nagaa. Galata Rabbii. Lalisee namni jedhamu mooraa kana keessa beektaa? Eeyyee anumadha. Sidhaa? Nagaa miti. Nagaadha na akkam tokko wayii barbaadeen. Tole maal ture? Qoricha aadaa wayii beektii naan jedhee namni natti himnaan ala nan dhufe. Sirriidha. Abbaa kootu hojjechaa ture. Akka abbaan koo dadhaban natu hojjechuu eegaleera. Otoon sitti madhanaa gochuu dandeessaa jechuudha. Eeyyee nu noori kaseen bakkee man si dhaabe. Teenyaa isa wayyaa? Noori. Tole maal na dhukkubeetteere? Qaama koo kan akkana hojjetu wayii na godha. Eessarraan? Hunduma isaa achii as jedhee iddoon sitti himu qabu numa na hojjeta naannee naannee. Maarree sababuma isaadha moo akka nama aaree wayiidha fuulli keeyooti? Lakki inni waan biraadha. Maal? Kunoo as otoon mana kana dhufaa yeroo nama lama dudduuba kootiin dhufanii inni tokko ija naqata. Sana booddee akka na hudhani morma koo na hudhanii bilbilan qabadheeruun harkaa fuudhanii sokkan takka duukaa fiigee lubbuu koo nan dhabee bukkeedhaa deebi'ee dhiisee dhufe. Abjuudhaan moo suma guyyaa? Guyyaa maganaan isuma dhuguma. Maal jechuudha safara kanatti moo? Kunoo fagoo maaliiti kunoo addana bukkeedha. Maal jechuudha akkamittiin naannoon kun naannoo nagaa wanti tokko ta'e illee kan hin beeknedha bar. Maal akkamittiin siin? Har'aan arganii waan haaraa baasan fakkaata malee egaa kunoo sumatti akkas ta'e dhufe. Ni salphanne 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 utuu obboleessi qofa abbaan manaan koo jiraatanii waan akkas jedhamu hin jiru ture. Naannoo kanaan sodaatamu moo? Waan inni fakkaatu argite. Erga haaticha kaaste waan inni fakkaatu natti isaallee waan inni Akkuma fakkaatu nama argite. bilbila nama harkaa fuudhutti miti. Irree faatu utuu Lubbuu koo arganiiru baasuuf ta'e. natti fakkaate wantichi. Na Situ qabanii isa tuuqqasee dhufanii laata? akka nama nama ajjeesutti na qaban. Sana booddee inni tokko na qabee inni tokko bilbiluma boorsaa keessaa na fuudhuu isaan arge. Maal? Sana booddee inni tokko na kabalee fiiganii sokkan. Waan hin godhuun dhabe egaa isa booddee takka duukaa fiigee bilbila koo fudhachuu fedhe duukaan fiigee moggaatti na geessanii immoo lubbuu koo na dhabamsiisuu dheen dhiisee deebi'e bilbila bor bitachuu na danda'aniira. Maal amma kana gaafa si akkasi godhan eessa turteeti? Karaa irra tun deemaa jiruudhaan eessa turteedha as dhufaa haaraam. Eessa turte ofirra hin jiraan booddee kootiin dhufanii nama booddee keetiin si qabu maal goote? Nama dhabanii nama dhabanii siin jedhi. Utuma ta'e iyyuu immoo naannoo kanatti waan akkasii ta'e hin beeku isatu hin jiru ka isatu hin jiru ka korma kootu hin jiru kanaafidha. Kanaafidha kanaafatteedha kun immoo kun safara keenya miti. Kun safara keenya miti. Asumattidha safara keenya miti hin jedhin asumatti. Isatu hin jiruufidha karaarra hin jiranni kanaafidha obboleessa koo abbaa manaa koo mutu argite immoo innumti feesi qabe sun iyyuu fiigee bada. Rakkoo hin qabu guyyaa biraas isa tokko fuula isaa argeera. Nama nama Keessa nu qabatte dhiisi. Bor argennaan arguu Keessa nu beekuu nan qabatte. danda'a waan ta'eef isatti nan hima. Innis Keessa nu bilbila koo qabatte. kanaaf gochuu danda'a wal beeku yoo ta'es. Ay, maqaan isaanii badeera maaf teenya ree maqaan isaa badeera. Maqaan jaarsa koo badeera maaf hin ta'an. Isa miti ani booddee maafuu kan Maaf hin guyyaadhaan ta'a? akka kanatti nama saamanii lubbuu namaa yuun balleessu jedheen shakke namoota naannoo kana. Ay, Gaarii miti dhugaa. Isa lubbuu ettaati. Hin qaanofne hin salphanne hin salphanne naannoo kanatti waan ta'e hin beeknedha kun. Hin salphanna. Nu nyaachifte. Situ nu nyaachise ana siluma gaafate sin jaalladha. Wajjin hojjennu naan jettu natu balleesse si amanuu ko. Situ nu nyaachise. Fuula kee qabateera si argeera jettee mana kana na ariisuu fedhamni nan dandeessuun siin jedhe. Ani isin ariise. Deetu. Ani gaa. Ana ariista. Ee Ana abbaa mana kana akkan ta'e beektaati. anoo maal dha? Callisee gaafan si dhiisu callisee gaafan si caala sodaattuu na fakkeessite. Agartee taphni amma takkaatti dimbiicha godhee waan an godhe tokkeema. Baabo utuun hin jiru ta'e hin fuuta turte waan Eet. amma hin fuuta turte. Qalloon keessa immoo migira. Ofii kee fuuta ofii kee fuuta turte. Sin ariisa mana Sirabni kana. kan kaf kaf jedhee funyaaniin Abba- galagalee akka tacha ilaale. Abbaan manaa keettuudhaan jedha. Ittiin himaam. Eewti Baabo eewti. ana laa. Obboleessa keetu waan hin taane keessa na galche. Na salphise Eera obboleessa. namni guddaan. Narratti guddiste. Eera namni guddaan sidhaam. Ofirratti goobse. Abbaa manaa taatee gaafa attumee silumaayyuu. Saree ofii qallabanii abbaa ishee nyaatte jedhani. Hinaame ofirratti si goobse. Saree. Eew. Baabo qalladhee si sodaadhatti fakkaate. Dhiisi caaloo dhiisi obboleettii keen kabajaa. Obboleettii keen jaalladha malee isin illee bishaan see godheen si dhangalaasa. Si dhangalaasaan caala. Bishaan godheen si dhangalaasa lafa. Baabo Lafa kanas si dhugala. baabo dhaan dhaggeeffadhu. Isa huna dhangalaasta akkan si dhangalaasuu danda'u si yaadatti qabadhu. Ta'e. Amma falli maalidha? Amma falli sin ariisaan Elaa beektaa? akkatti sammuutti deebi'e elaa akkatti sammuutti deebi'e fala na gaafadhu. Garuu immoo akkan si ariisu barteettan. Hey hey sakkasitee achi kaayisa. Eh? Magootu Eh. falichi fala fala barbaadetteeni fali jira na bukkee. Maal? Amma ni badi dhukkubsataadha. Akkam? Dhukkubsataadha dhaqii maaksii fidii maaksii bittaa hin fiddaa fuula keenya shaffanannaa nu dhukkubanne ol gallaa dhume dubbiin. Baabushaa keessa jiraatte waan kana keessa. Mini Nan beektu ataama turte. Nan beektu, gaafa isin jedhu. Rakkina hin qabu. siin galu. Deemam. Sirkan jiru firri. Ay rakkattu. Hoo dhume. Deebiin hin jiru. Deemi yoom deebistee beekta dur. An kanan jedhu dhiira miti ati. Maal jechuu barbaade? Meennoo yoo hafu innillee dhiirri maaltu jira miti isa malee miillan qabdaati hin dandeesseen fiddu. Baqadhuu namoo duukaa fiigi ajjeesiidha yaadi kee. Lammansaa yoo ta'u of baraaruu qabda turte jechuma barbaade. Nan barree ati. Amilee kootti immoo nan bu'in. Naannoo kanatti balaan uumamuu isaa irra dhiisee dhufe malee duukaa fiigee boollatti gashee deebi'uu nan danda'an. Reebuu keessa ba'e jechuudha. Garuu naannoo kanatti balaan sababii kootiif balaan hin uumamin jedheen dhiisee dhufe bilbila koo. An biteeyyuu dabaluufii nan danda'a yoo barbaadde maallaqas kennuufii nan danda'a. Garuu naannoo kanarra balaan hin uumamin jedheen kan inni dhiisee dhufe. Akka fakkamaa softati. Isallee haa ta'u meessadhaa kanatti si hooksisu. Eessadhaan jedhin egaa. Guutummaa alaa ammayyuu saba amma sagalee kee dhageen malee guutummaa dhana goon hojjetaa dhufe gaafa dhufu. Achi isa gaafa isaan bilbila narraa hatan immoo hundi isaa narraa bade. Amma gaafa ati na gaafachaa jirtu garuu natti kaqaa jira. Mee ture mee ture mee ture baatoon jirtu. Hin jiru muka boqqollootti nu galgala galgala gaafa manatti. Maali doo? Nabbadee nabbadee maalni? Maal hin jiru? Anoo nama biraadhaa jedheen of shakkaara maal natti fakkaachuu dideeddan. Maal tokkoon kee hin jiru. Maal Maal tokkoon koo tokkoon maaliif kee jira maal isa muka boqqollootiin hooquu akkas godhaan jedhee man. Garuu immoo hin hafa. Hin hafa dhiiga'uu qaba. Maaltu? Qoricha keessan galu. Billaadhaan fuudhee fiddee dhuftee murmurtaare. Akka Sasii wayyaa. fottokfamuu wayii ta'uu qaba. Qorichaaf hin ta'u kun ofumaadha torbee tokko booddee deebi'a. Natti qoosaa hartaa ati ani qoricha naa barbaade jedheen dhufe. Keessumaa immoo gara kanas hooquu qabda. Sirriitti keessan galu. Ati natti qoosaa hartaa. As bukkee qofa miti. Akkas keessa gadi bu'ee gara gadi kana iyyuu qaamota gara gadi kana jiran hunduma isaa akka nama kutuutti malee akka nama hooquutti miti kan inni yeroo hundaa. Gaafa nama argu na yaadda maaliif harki koo yeroo hundaa surree keessa oola. Hooqaan oola akka jirutti jireenya koo guutummaa. Dhiiguu qabas. Dhiigis achumaan. Duukaan wal simata wal simachuu. Egaa hanqeensaa dhiistu hin qabuuti billaa. Caala baab maalni maal taatanii? Kottaa ta'a. Maal taatan isin maal? Dhukkuba dhukkubeen dhukkubeen Maal lamman keessan uumoo? akka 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 michii wayiiti fakkaata. Nyaaticha dhammoo ta'an jedha. Mana yaalaatti dhufaa ture. Maal maal Maalni Bakka nu ganama nagaa baatan miti maal? Ba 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 baay'ee nu dhukkube. Baay'ee nu dhukkube. Maanni keessumaa qabdu oola. Ijoollee qoricha aadaa barbaadee dhufe. A'a. Egaa immoo jalqabdee lala qoricha aadaa immoo. Maali? Maal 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 jechuudha maali abbaa korraatiin bare miti maal? Natti himtee turte kanaan dura. Maal inni raaffattee maal? Abbaan keenya hojjechaa ture. Abbaan koo beekamaa ture. Beektaa qaama yaadatta ree? Maal jechuudha? Sirriitti dabarsiiseera baradheera bisuma biratti taa'e. Bulaa kee dama. Inni abbaa manaa koodha. Inni immoo obboleessa koodha. Maal isin akka abbaa manaa manaa turetti naasoftanidha. Na dhukkuban jedhe ni maal? Na dhukkuba ammoo. Na dhukkuba obboleessa koo. Warri itti jedhaa oolte warra kanaa. Eeyyee kunoo kormeen koo isa kana na yaadachiiste iyyuu. Utuu isaan jiraatanii dhuguma maali maali inni kun Maal waan maali? fakkaatu? Maal Maaliin ta'e? beekama Maal kunoo? maal maaltu ta'e? Maal inni maaltu ta'e? Maal karaatti qabanii saamanii? Ee. Naannoo keenyatti waan ta'e hin beeknette. Karaatti qabanii saamanii. Ati immoo maaskiitti tuftaa. Maal? Nan aare. Ee isheen sitti buutu. Ee safara. Maali asuma atuma ani ani namatu natti mennaan utuma dana dhufaa jiru karaatti na qabanii bilbila harkaa fudhanii nama lama isaanii inni tokko uffati isaa kan isa kanaa fakkaata. Naannoo. Hattuu na gochuu. Laakki akka Keessa ta'e baate- miti keessa baate uffata keessan dura fakkaataaf malee Maali? akkasitti koo miti dhugaa akkas miti. Naannoo kanatti hattuu natti hin Hin baatu. jirtu! Hin jirtu jechaa malee. Maaluma Naannoo kanatti yaaddee hin amma jirtu. uffata kee fakkaata. Maal jechuu yaaddee sagalee guddaa baannaan na waraane. Ishee waraanu waaqayyo. Maal uffata isaa akkamii hattuu gochuu barbaaddeet? Hattuu gochuu koo miti maal isin hubadhaa malee maal akkamitti Maal nama akka bakka mi'aasaan kee uffati isaanii garaagarummaa man qabu dhugaan dhugaan sitti maa maali dhugaan kan Uffata waaqaatiin isaatu fakkaata. uffata isaanii tokko tokkuma laa Wal fakkaata wal fakkaachuu danda'a soo. wal fakkaatan jedhe malee maali akkamittiin Maali? Maali? Waan Isaan immoo akkasii isaan obboleessa koo jechuun isa kanadha. Warruma Utuu kanneen isaan jettanii jiraatanii karaarra iyyuu waa tokko yoo hin jiru. Simbirri hin Ayi deemtu. ayi gadheetu na nyaate utuu sun maali utuu mana jiraatanii Gadhee moo nyaatamu hin gadhee ta'u. gadhee atumtu gadhee taate kan nyaatamtu jedhe atumtu gadhee Ani illee gadheen taane ani itti meera sila iyyuu itti meera gadhee miti ani. Si dhukkubamini. Nan aare gaafa miira keessa galu ilaa ati badhaa kun beekti laloo obboleettiin kee beekti of qabuu hin danda'u. Taane qorichatti barbaannu laata maali? Fageenya kee garsiin hin jenneen sila gaafa ol galte na jala ajjeesu beektaa dabanaa koo. Cimaa cimaa dha wanti jala amma qabbaanee akkuma akkuma michuutti nu kutee utaallee wayiiti waan cimaa waan cimaa isaan isaan jenneen isaan jenneen maali guu maali maal daalachoofte baate too harree daaraa nyaachaa walte fakkaata hidhiinuma maali gusirra deemanii lafatti. Dhugaatiin utuu agarte fuula kee utuu agarte waan utaalloon si godhe kan kollee booddee dubbannaadha. Ani fuula namitti argeera. Fuula namitti argeera. Ani egaa naannoo kanatti dubbiin biraan uumamina ani tasgabbaa'e malee fuula si argeera. An booddee ittiin deeman. Akka bifan danda'u fuula ittiin isaa deema. Rakkoon qabu ni rakkoon Waan qabu. isheen fakkaattu natti himi. Fuula Dhiisi ani beeka fuula see beeka natti dhufti nan argaa beeka nu waan hin godhu. fuula ishee agarteettaa fi Anis karaa nagaa nan Kan deema. ishee Karaa kamee- nan deeman deemuu nan danda'a nan deema anis. Lamanii isaan kan ishee kamee argite? dhiise. Kan ishee uffati si fakkaatu hin argine. Dhugaan sitti Dhiise. tokkuma uffati keessan tokkumaan Turaasin. waan akkan itti dubbadhu name malee uffati keessan wal fakkaata. Hattuu naan jechuu kedhaatiin jedhe mana keenya dhuftee naan arrabsitama mana keenyatti. Dhiise Mana tasgabbaa'e. keenyatti dhuftee hattuu naan Hattuu jettama. lachuu barbaadde garuu. Maam nama hubattanii isinii afaan Oromoo haasa'anii Irra uffata hin deebiin keetu kan isaa fakkaataan jedhe malee waan Keessa hamaa ta'e. deddeebite waa uffataa kana keessa deddeebite kanaaf. Mee amma isaati. Aareen nan gadheedhan. Nan facaasitti. Achi naan argamu gadhee wayii fakkaata. Sittan faca'a. Maalni ijoo maal taate of kabaji ka. Mee kayyiti torbee har'aa deebii koo tokkuma sila siin jedheera wantichi. Tolee haa ta'u. Nagaa maan deemu mooyya. Tole. Maalni akkasii mana namatti fayyada namarra tura. Torbee irraa jettanii? Ee torban har'aan jedhu. Kee qoricha wayii isinii godhu ree isiniin fimbooyi. Hafuura keetii nan fayyaman. Ani yeroo sagalee kee dhagee shaa narraa deema. Maalni? Siluma obboleetti koo yaadeen dhukkubsadheeni. Ani immoo foolii makee yaadee dhukkubsadhee yaadee yeroo laloo haala manaa koo maali fayyan. Maatoo nama machaa'ee fakkaata ammayyuu. Talaal beeyot. Immoo haasaa oduu baay'ee filma durii mayyuu. Ani lalo fayyan. Galatoomi talaallii kee. Eenyutti qoostu sin? Lakki xiqqoo isheen nuun haa talaatu qo'ee taa'ime. Maal talaaltii an fayyan. Fayyan. Galatoomi talaallii kee. Silumayyuu akkam obboleettiin koo naatii laata? Abbaa manaa ishee boo naati innis madaaluuf malee nagaa Mee keenya. kottaa kan. Nagaa keenya. Maal akkas hin jettanii? Yesuus waan haasoo kan dhabe. Maal jechuudha? Dhiiga fottokfamee dhiiguu qaba sirriitti. Yoo dhiige malee hin fayyu. Hooquu miti mila akka nama kutuutti nan injira malee akkas godhe. Baay'ee si godhan si daalachiisa dhiigu. Sirra deemanii lafatti. Inni illee egaa isa iyyuu miti sana dhukkubaaruu fi taa'een malee. Baasii waan fuute. Tasgabbaa'e. Taaktikaaf teknikaan baase. Harka ishee dhukkubee baddaati galatti dhukkubee.